maratoniwwan gurguddo addunyaa ulfaata gara salphaatti osadarkeeffamu waggaa 43 dura kan eegalame maratonii London, maratonii New Yorkii fi Bostonitti aanuun sadaffaarra jira. Kanarraa ka'uun atleetonni rikeerdii addunyaa fooyyessuuf itti rakkatu. Dhiiraan rikeerdiin Kelvin Kiptum sa'aati 2 daqiiqaa 1 sekeendii 25 bara darbe galmaa'us, rikeerdiin dubartootaa bara 2003 Paula Radcliffe'n galmaa'e sa'aati 2 daqiiqaa 15 sekeendii 25 osoo hin fooyya'in waggoota 20 oliif tureera. Maratonii London marsaa 43ffaa dilbata dhufu dorgomu sa'aatii saffisaan keessumattuu dubartootaan ni galmaafeegama. Maratonii Londoniin dorgommii dubartootaan atleetota sa'aatii saffisaa qaban 4 keessaa 3 ni hirmaatu. Atrikeerdii addunyaa atleetiin Itiyoophiyaa Tigist Asaffaa fi olompiikiin meedaaliyaa meetii kan qabdu Birgidii Kosgi morkii jabaa feegamu. Fulbaana darbe maratonii Berliin irratti rikeerdii addunyaa sa'aatii 2 daqiiqaa 11 sekeendii 53ttiin kan fooyyiste Tigist Asaffaa maratonii gurguddoo addunyaa kanaa 2 walitti aansitee moo'uun alattiin rikeerdii fooyyessuun kaayyoo isheeti. Morkattoonni ishee atleetonni maratonii sa'aatii saffisaa qaban maratonii Chicaagoo bara 2019 rikeerdii addunyaa kan ture sa'aatii 2 daqiiqaa 14 sekeendii 04 kan galmeessifte Birgidii Kosgi. Maratoniin shaampiyoonii duraanii olompiikii Peeres Jeepcheerchir ni eegamu. Maratonii bebbeekamoo 6 keessaa 2 kan injifatte Jeepcheerchir bara darbe Londonittiin sadaffaan xumurte. Olompiikii Tookiyoon meedaaliyaa kan argatan atleetonni 2 olompiikii Paarisiif qophaa'as jiru. Maratoniin sa'aatii saffisaa arfaffaa kan qabdu shaampiyooniin addunyaa bara 2019 Ruus Cheepngeetiich bara 2022 Chicaagootiin erga injifatteen booda shaampiyoonummaa feegamti. Itiyoophiyaadha shaampiyooniin dorgommichaa bara 2022 Yaalam Zarfi Yawalaawufim bara darbe 7ffaa kan baate shaampiyooniin olompiikii yeroo 2 Almaaz Ayyaanaas ni eegamu. Tigist Katamaa fi Magartuu Alamuu Itiyoophiyaadha Joosli Jeepkosgee fi Sheelaa Cheepkuurii Keeniyaadha atleetota tilmaama gadaanaan hin kennamneefidha. Morkii dhiirotaan atleetonni muuxannoo qaban dorgommichaaf aaraa kan hin taanem atleetonni Itiyoophiyaa kan irratti eegamanidha. Atleetonni sa'aatii saffisaa qaban heddumminaan kan hirmaatan yoo ta'u maratoniin sa'aatii saffisaa sadaffaa kan qabu Qananiisaa Baqqalaa fi shaampiyooniin maratonii New York bara 2023 Taammiraat Tolaa addatti eegamu. Hanga bara 2016 Qananiisaa Baqqalaa yeroo 3 kan injifate yoo ta'u bara 2017 sadaffaan xumure. Shaampiyooniin olompiikii yeroo 3 Gootich Tiraakii Qananiisaa Baqqalaa bara 2022 shanaffaan xumuros barana injifannoof eegama. Atleetiin umurii 41 Qananiisaan bara 2019 maratonii Berliiniin rikeerdii fooyyessuuf sekeendii 3 duubatti hafee booda injifannoon bahuun itti ulfaateera. Shaampiyooniin addunyaa Taammiraat Tolaa fi Mosinnat Garramuu morkattoota ciccimoodha jedhame. Dorgommii kana injifachuuf tilmaama argatee kan ture atleetiin Keeniyaa Joofrii Kaamoorar xumura irrattiin dorgommichaa baheera. Kaamoorar bara darbe Kelvin Kiptum ittiin aanuun atleetii 2ffaa ba'eedha. Daawit Waldee, Kindaw Atnaaw, Luul Gabra Sillaasee, Seefuu Turaa fi Addisuu Goobanaa Itiyoophiyaarraa ni hirmaatu. Feeling the hand of history on his shoulder and he's just outside. Would you believe it? He's missed the world record by just 2 seconds. Kenenisa Bekele, a second victory here in Premier League England torbe soddomeer faffaan boru Arsenal dirree ofiitiin ala Wolves waliin yoo taphatu taphicha injifannaan gara dursummaa liigichaatti deebi'a. Liverpool dilbata gara London Craven Cottageitti maluun Fulham waliin taphata. Haptaa Mutaamiru oduu Premier League England akka taanetti isiniif hima. A hat-trick for Phil Foden. 1 point between 3 at the top. And it's Havertz, Salah! Tumura muftaboonni torbe shankofti kanafeen Premier League Englandiin boru. Torbe soddomii arfaffaan Luton Town, Brentford, Sheffield United, Burnley waliin sa'aatii 11:00 Wolverhampton Wanderers fi Arsenal ammoo sa'aatii 3:30 taphatu. Champions League kilaboota Awurooppaan roobii darbe Bayern Munich'n mo'ame. Dorgommichaa kan bahe Arsenal carraa waancaa injifachuu qabu hunda xuruursee fayyadamuuf gara istaadiyoomii Molen deeme. Liigichaan sadarkaa 11ffaarra kan taa'e Wolves waliin taphata. Dhiyeenya keessa dirreen ala taphoota mo'achuun kan itti ulfaate Arsenal taphoota hundaa 6 as dhihoo dirreen ala taphate keessaa 2 qofaa injifate. Morkataan Arsenal boruu Wolves barana kilaboota tarree dursisootaa keessa turan 2 injifateera. Fulbaana keessa Manchester City sadaasa darbe ammoo Tottenham yeroo ga'umsa olaanaa mul'isaa ture qabxii ol fakkaatu 2-1 mo'ateera. Aston Villaadhaan mo'amuun hireen waancaa Premier League injifachuu isaanii ga'umsa Manchester City'n akka murtaa'u kan dabarsanii laatan warri kaaba London.
تابوتا كانام بودا جرانون كابتيد ابون بارادور غومي باي سادا بارسا توران رومايسا اكهيم فوكيسيس نه يادا تاباتو بارادور غومي دربي ارسنال يرو والفاكاتو تيتوري هيري وانجا بريمير ليغ انجفاچوسا دبرسي كالاتي تابا كانانا لاتي توتناميف مانشستر يونايتد كلابوتا دري ساتينا لو ولي موركاتو فول دراسا ايغاتانودا لينسان ارسنال ميكيل ارتيتا تابا باير مونيكين بودا يادا كينين درگومی چا بهون حد داوادا سینا برا درگومی کنا جی جیروف بفهاران تابا وولویس رای گلو کم نجچون دوبا چون سانی آدتا ما دلباتا صدرکا گدیر را فگا چوف ایورتن اف نوتینگام فورست ساتی سگلیف دایکا سودو ما جل کبانی تابتو ایورتن کبتی دیگدامی توربان فورست دیگدامی جهان کبتی تو کنکو فاول چالانی وولد را دوبان صدرکا کدا جافا فی کدا توربا فار جرو هرمانا چامپینس لیگی کلابو تاورو پارگا چوف صدرکا سدندیسی سور استون ویلان ساعتی کودا توکو یوتاو برن ماوز که سمیسا چامپینز لیگین ارسنال اف مانچستر سیتی موامو سانیتین چران کلابو تشن چامپینز لیگی برادو فوتین هرماچی سو انگلاند را گرا جرمنی تیجی جیرا موساتین استون ویلان توتا نامی را تبا توکو چالما تبا توس صدر کارفا فانتو مروف چرا کبو هند فیدما جدا میگما کرستال پالاسی فویستام یونایتد ساعتی کودا توکو تی تبا تو لیگی چان صدر کاسا دفار را کانتای لیورپول دورگومی لیگی کلابوت اوروپا تی نالا ارگتا این بودا گرا استادیومی کراون کوتیج دیمی فولامو لین تباتا برات امرا لینجی سوما یرگن کلوپ کان رد لیورپول چار را دی پاگا باتوس هاگت امرات پریمیر لیگی مرکا چوف تبا کان اکا کوم سات تی فیداما جدا میگاما کلابی چی تبوتا کلی ساتی اندورا توران سادی مانچستر یونایتد اتالانتا فی کرستال پالاسین هیننجی فنه توره سراری فول راسا چار را گولی ارگت بایی نانکی ساسی ساکن جرو لیورپول لیگی چان کلابوتا صدر کاتو کفا هگا صدفا جرانو تانه در ریس آر رتی گولی مراسا که سمیسون ری کردی بای سکن کبو فول هامین مرکین تاسو تیه فنو نگما کلابونی انگلند جارا دیگدمی تو کفا که صدر گمی چامپیونس لیگ فی لیگ اوروپا تین ولکات امراف اسوهنگن یو افن کن برکنا ایرو صدفا دفید دنبین باسی فی گلی ملکا کلابوتا پریمیر لیگی انگلند و گوت سادی که ست پاوندی میلیونا دیبتا کف میلیونا شن اول کسارو این کبنجدو کلابوتا بیتی لوگمون اک سببات ایرامه شفر را جانبو دبلتا کبا رودیگا to send Real Madrid through to the semis he's done it Real Madrid have shown their metal once more جيرا تبتو تاف ليغي مان لك اهد دوباسون بيكامو تبتو ني چچمو كيسا تبتشوف كاناوان لنجستوني صدر كاوروپاتي كانتين كورامان جدامي ليلي فامام برمي ليغين انجلاند كلابوني انجلاندي درغو ميليغو قدو اروپا ملكي غل ميسونيس بارو تاف مرقاتو تا چچمو دام وغاشان در بندورا درغو ميليغو قدو اروپا لامان چامپيس ليغي في ليغي اروپاتين كلابوني تمور افغان كان انجلاندي يوتاو ليبرپول شامپيس ليغي اروپاتين توتنا والين چلسي نمو ليغي اروپاتين ارسنال والین تومراف گئے تورم پر در بیس مانچستر سیتی شامپیون اروپا کان اتتے ایمال بارو تندر بن کلبونی انگلینڈ ول تجی اروپا تین کب مولسام توس ایمال کلبو تا انگلینڈ کن برکنا جارا دگدمی تو کوفا کی ستی ریکارڈ دگت انا تو گل مائے پر کو سگل سگل تمی سگلی ای گلی ہر مانن کلبونی انگلینڈ درگم ملی اروپا کی ستی کبن دبلا کان دفے یوتو یرو جر کبات کلبونی انگلینڈ درگم می اروپا تین ولکا تومرات اوسو ہن دربین کان فن پر کو maflama kuma la mafsadi turem tin talli bbc sporti akajeruti sina champions league fi ligi europatin klabonni englandi walakat umraf oso hindar bin yowafan barakana yero sadab faf jedam kanadura barakuma la maflama kuma la mafsadi fi barakuma la mafkuda fur kuma la mafkuda shan klabonni englandi tokollen durgom mili europatin walakat umraf ngenyem baradurgom mi kanas klabonni englandi hundinu champions league fi ligi europatin walakat umrati hindar bin manchester city fi arsenal champions ليغي اروپاتين ليبرپول في ويست هام يونايتد ليغي اروپاتين نوسا تمراتين رغم ليكيسا بانيروم كلابوني انجلاندي توكولين تمراف اسو هينغين يوفانامو غوتا ديك دماكيساتي يرو احرفا دافي غوتا شاندر بانكيسا درغم ملي اروپاتين كلابوني شامبيوني تان سادي كان انجلاندي توريم باراكانا غارو درغم ملي لامانينو كلابوني انجلاندي ولاكا تمراف دربودا دابو راجي دا جدا ميرام تنتالي كون اكاكي كوتي كلابوني انجلاندي ججير راف مالكا باسون
kan isaan ingitu hinjiru jedam inumayu kilaboni titinnon akka Crystal Palace Aston Villa Everton fi Bournemouth fan Real Madrid fi Bayern Munich chala mallaka gudda jijjira basaniru kuni ammo dambi basi fi gali Premier League Englandin kilaboni wogota sadike satti poundi milena dibato kofi milena shani ol kasaru hinqabu jedamun yaddo kesa isaan sesisun kilaboni akka Everton fi Nottingham Forest ammo adabamun isa yaddesse jedameram kilaboni gurguddon yaddo kanarra kaun jijjira amma jidar betin tabattota mallatte sisachura of kosataniru kuni ammo barotan itti anan kana chala soda kesa isaan bo sudan sadarka europatti murkin kilabota Englandi lafisu mala jedameram tintalam BBC Sporti John Murray akajedutti serri haran kilaboni adabif ittin saat ilaman kilabota Englandi de gartota Premier League Englandi yaddo dajederam taus gazitesani kubba mila Spain Julian Balaguen yadabasi fi gali Premier League Englandi kun diba umejede wali hingalu jedam akayada Balagueti barakana jalkabu marra koppauman kilabota Englandi durgommi Europatin gari inture jedam yeron kilabota kanen murkatumman sadarka Europate lafe jedamu hingenye kanjedu Balaguen wogota shan dufan murkin kilabota Englandi ammas chime ittifufajechun debisam barakana kilabota Englandi Aston Villa kofatu Conference League Europatin walakat umra kesati afem kunammo chase fama hara gamta kubba mila Europa Champions League Europatin kilaboni soddomi jati olgidusuf karosfaten kilaboni Englandi hirmana argachudaf charran kaban dibba umeram Manchester City fi Arsenal Champions League Europa kesabaun Liverpool fi West Ham United League Europatin alataun charran kilaboni Englandi kilaba dabalata durgommi Europatin argachudaf kaban satarka shanafati akka gadibu tasiseram tarikana boda Aston Villa Conference League Europa njifate League Europatin charra kanaban ifachu danda kanjedu ni egamam full-time whistle and Atalanta can celebrate knocking Liverpool out of the Europa League. Premier League England torbed soddomer fafambor Arsenal derew fitin ala Wolves walin yota bato tabechanj fannan gara dur Somali gi chatte debia Liverpool dilbata gara London Craven Cottage timalun fulamolin tabata aptamu tamro do Premier League England akatanu sinifi